maqaa abbaa ilma afuura qulqulluu waaqa tokkoon hagayya digdamii 26 guyyaa kanatti abbaan mooyisiis fi obboleettiin isaa saaraa wareegamummaan boqotan maatiin isaaniis gaarii fi baay'ee sooressoota turan kabajamaa mo'isizii yeroo maatiin isaa du'anitti obboleettiisaa saaraa heerumsiisee qabeenya isaanii isheefi dhiisee gara kawaalaa deemuun monoksee ta'uuf fedhe yeroo yaada isaa kana isheetti himutti akkas jechuun deebisteef anaanii na heerumsiisuu yoo barbaadde dursiitii fuudhi innis cubbuu baay'ee waanan hojjedheefi monoksee ta'ee cubbuu koo balleessuun barbaada. fuudhuun naafiin ta'u fayyisaa lubbuu kootiin barbaada malee jedheeni lammaffaas akkas jettee deebisteef ati lubbuu kee yeroo fayyistu anaan akkamitti kiyyoo addunyaa keessatti nagattaa innis yoo yoomanoosummaa barbaadde waa'ee mataa kee kan beeku si'a anis waan ati barbaaddu siifan raawwadhaa jedheeni deebistee akkas jetteen waan lubbuu kee fi raawwattu anaafis raawwadhu luti lamaan keenya amalummaa tokko abbaa tokkoo fi haadha tokko irraa argamneerraati. kutannoo laphee ishee arguudhaanis ishee waliin ka'ee qabeenya isaanii. dhiyeessotaaf kennan sanaa booda obbo Leettiisaa saaraa fudhatee gara kawaalaa shaamarranii kan magaalaa iskindiriyaa ala jirutti ishee galchuun ofii isaas gara kaawwalaa dhiirotaatti galuun qabsuura isaa qabsuure obboleettiin obboleettiinsaas akkasuma qabsuura jabduu qabsuuraa osoo walii hin argiin waggaa kudhan jiraatan barootaan gaafa phaaphaasota abbaa dimeexiroositti namichi gantichi saawuriyaanos jedhamu ka'ee kiristaanota gidirsuu eegale kaawwalaa. monoksootaa keessaas baay'eewwan wareegamummaadhaan du'ani abbaan mooisis ka'ee nagaa itti dhamachuu fi obboleettii isaa saaraatti erge wareegamummaadhaanis du'uu akka barbaadu isheetti erge obboleettiin isaa saaraan yeroo kana dhageessutti daftee ka'uudhaan gara hooggantuu kawaalichaatti deemtee wareegamummaadhaan akka. akka duutuu fi akka ishee geggeessitu kadhatte hooggantuun kawaalichaas erga kadhatteefiin booda nagaa itti dhaamtee ishee geggeessite isheenis dubroota hundatti nagaa dhaammatte sanaa booda gara obboleessa ishee deemuun daandii irratti isaa argatte nagaa. erga wal gaafataniin booda gara magaalaa iskindiriyaatti deemuudhaan fuuldura qondaaltichaa dhaabbachuun gooftaa keenya yesuus kiristoosii fi amanamani qondaaltichis gidira hamaa isaan gidirse sanaa booda mataa isaanii irraa kuchisiise. Isaanis mootummaa Waaqayyootti gonfoo wareegamummaa gonfatan Waaqayyoof galanni haa ta'u. Nunis kadhannaa kabajamtoota wareegamtootaan nu haafayyisu. Eebbi isaanis nu waliin haa ta'u. Bara baraan ameen. Salaamaleykum Saraa homoisis walaatakilaa. Salaam wa'agaabas. Zahabeer mawiite mawitee ba'inta kiristoos. waba Guyyuma kanattis monoksoonni kabajamoon Aagaa Boosii fi Teeklaanii wareegamummaadhaan boqotanii. Qulqulloonni kunneen baroota ganticha Luulyaanositti rakkina simachuudhaan qabsuuran Qondaaltota mootichaa keessaa inni tokko gidira gama isaa isaan giddirse isaan gidirsuun yeroo isa nu fisiisetti gara boolda leencotaatti isaan darbachuun qabsuuraa isaanii raawwatan goonfoo wareegamummas ni gonfatan eebbi isaanii nu walii naa jiraatu bara baraan amiin guyyaa kanatti ammas haadha manaa abrahaami kan taate kabajamtuu saaraadhaaf yaadannoo akka taasifnuu fi abboonni barsiisonni mana kiristaanaa nu ajajan kabajamtuu saaraa ishee. gadamesii ishee kabajamee fi eebbifame mootichi geeraaraa abimeleek abbaa manaa akka qabdu osoo hin beekin yeroo ishee fudhatetti waaqayyo akka inni isheetti hin siinqdee dheekkamuun dhukkubaan erga isaa rukuteen booda abiraam yeroo kadhateefittis Dhukkuba isaa irraa ni fayye sanaa booda mallaqa hedduu waliin gara abbaa mana isheetti deebiseen sanaa booda Waaqayyo sadummaa isaatiin keessummaadhaan gara mana isheetti dhufanii Abiraamiitti waa'ee dhalachuu yisaa himnaan saaraan immoo gola keessaa ani kanaa booda nanda'amoo gooftaan kosi dulloomeera jechuun kolfite Waaqayyoo Abiraamiin akkas jedhe saaraan maaliif ani kanaa booda nanda'amoo gooftaan kos dulloomeera anis dulloomeera jechuun qofaa ishee kolfitii ofii waaqayyoo fi wanti dadhabamu jiraayi. sanaa booda saaraan ulfaawudhaan baatii waaqayyoo jedhetti baroota dulluma ishee keessa abiraamii fi deesse isaa yeroo guddatetti ismaa'el waliin otoo taphatu argite saaraanis abiraamiin. garbittii kana ilma ishee waliin ari'i ilmi garbittii ilma koo yisaaqe wajjin hin dhaalutti jetteen dubbiin ilma ishee ismaa'el kunis abiraamiitiin dhiphina guddaa ta'e waaqayyoos abiraamiin akkas jedhe waa'een mucaa kanaafi garbittii kanaa dhiphina sitti hin ta'iin kansaaran siin jettu hunda dhaga'ii sanyii isaa keessaa bakka bakkasiif bu'aati. dubbiin kunis icciiti guddaa qaba. qulqullu paawuloos qulqulleetti saaraa fakkeenya mana kiristaanaa taasiseeraati. sanaa booda dulluma gaariin. yeroo boqottetti bakka ilma eemoore kiixeeyaa irraa bitetti ishee awwaale.

አረጊት ሳራ ከመወለደት ወልዴ